biqiltuu irraa dhaamsa foogeyni Oromoo kamara yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garraa harka duutti gorii na jedhii nagaraa. Karrayyuu jalqabii shawaa waliin gahii gama walloo gorii kamiseen fullayi morka maaskeeyi bayi waan baratte wallaggaa horroodhaan amma asoosaatti qabsaa'oota makii hawwii waliin dhugi imimmaan koo hatee. Baay'een qabaa bifa biqiltootirraa dhaamsa foogeyni Oromoo kamara yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garraa harka duutti gorii na jedhii nagaraa. Birooteen koolaalii dhaqidhi dhabiiftuu lafa baay'ee gahii barii hundumaatu. Maafee lubbaa boor wallaggaa masoosaat hunduma nama keenatti miidhamsa dhagayuudhaan gaaffee qunnamuun dadhabeeka hadaraa kee haffee. Baay'een qabaa bifa biqiltootirraa dhaamsa foogeyni Oromoo kamara yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garraa harka duutti gorii na jedhii nagaraa. Jimmaa fee lubbaa boor mattuudhaaf gore dhaamsaan naaf qunnamii dagattee kan tarre. Gamuufi sidamoo amma mooyyaletti dalloof roobeen koottoo asallaan gugutti maanja'uun dhagayiitti migataayiga rakkadhu naajii. Baay'een qabaa bifa biqiltootirraa dhaamsa foogeyni Oromoo kamara yoo lubbuun jiraanne turruullee wal garraa harka duutti gorii na jedhii nagaraa. Jimmaa fee lubbaa boor horii goreef mattuutti geessoowwan koo gaarii teessan saanichiti. Kalleen baadiyyaadha gayuu dadhabdullee magaaluma dhaamsaan qunnamuu kan oolle kan dandeessu gayiitti migataayiga rakkadhu naajii.